Yo, yaharkafune da watotafi or rota AGM akam jirtan. Nagin rabbi gudan bakumashin jirtan itisen rahajara to jicham. Anule global media ram oduka batesin if dia de tijra. Oduka na kangama kesan esu an obolisa kesan tulcha huse madadi. Udefano ke na guya arra kesati. Odefano jajabo biya kenya padunya lesa gama kesan esina. Odefano kenna jajjawo guyya arratini immotu shayitichi akata ajjecham Abdul Jabbar Hussein kan doktoroni doisan ifa baase Abdul Jabbar Hussein harkanamatin ajjefamu kan satile hidamera dubin jetto hangam dugada dugumatti shayini kun hidame wanjadu gurra isimbusa ittuda bale wae barattota university makaletti baratanis isinittima Dubbibi yara takas isini dabala. Tamzasini ke nedile guya guyan eje mirra sinib darbu. Bifasal baate na kaysim braga uf. Warron YouTube channel ke na subscribe ingudin. YouTube channel ke na subscribe gona da jecha. Amma kalati man garo defano ke na guya rati isin chesi sam. Abdul Jabbar Hussein gota. Hayu jaba oromon kabu kesa nama tokoyota guyota sadif afurdura magala dama kesati gara dubatin albedan waranamem ajjefamem. Albedan chaf chaf gurametinin irga didirame ajjefamem. Gara manayala ti gefamus odefanon manayala irrabayefim. Media wan gurguddan akadis standard fi BBC fan gabasa isan esanin. Abdul Jabbar Hussein arkanamatin oso intane ibe sukaratinim yokan ibe bratin akadu em gabasan. Shayni kun garu wan nisan dubbatan wan nisan gabasanin addaturem. Aka warri motumati fi doktoron ni jiranittim. Ibe in nitindwe wani nitindwe kura chuda fi ro isa operashina gudan dini kan yero saniti malem warana meti miti je chudan isu dubbatu. Hati warra Abdul Jabbar Hussein is akkas je terti je chudan media len gurgudan gaba saniti jiru. Wanni shayni kun jarani fi wanni hati warra isa ni je te jarani fi warni media wan gurgudan kunni gaba san gargari. Shayti chikunim nama Abdul Jabbarin dike kesa nama toko. Shayni kunim yerok refa isani dikan gara dugaduba isani tin akka waranamim ajjefame shayti chukun saatile. Abdul Jabbar harkanama tin du'e namni hundi habye kuye chudan saatile. Shayti chakana motum man ite jiraje chudan guya kale sa motum. Ololi gudan kara marsale media hawasam erde mature. Shayti cha battar musan nama akkan itiriyatuti bilbille gafanne. Shaytichi akka hinamini fi akka nagaha qabu qulqulle fanneti jirra. Shaytichi garum waan haasawa san taasiseef tari mootummaan nu hidhuu danda'a sodaan jedhu waan jiruufi akkasumas hawaasni namoonni tokko tokko shakkii itti uumaa waan jiraniif mootummaan sin dhiisu jedhanii waan sodaachisaniif shaytichi yeroodhaafi lafa nageenyi isaa itti eegamu lafa nageenyi isaa itti tikfamutti yeroodhaaf ofii isaatiin uf dhoksuu dhuf dhoksee akka jiruufi namoonnis eegumsa akka godhaatii jiran imamaatii jira garuu hanga ammaa itti mootummaan isa hidhuudhaaf ajajni irratti baase yookaan ukkaamsaan iyaales akka hin jirreefi shaytichis akka hin hidhamne ifa ta'eetii jira. Haasawa shaytichaa inni du'a Abdul Jabbar ittiin saaxilin isin dhageeffachise gara odeeffannoo itti aanutti isin ceesisa. Ifa kuuno asareeta jala opereeshina godhanii haga handuuratti diintan. Qaama yaalaa doktortoota dhukkuba qaba maaliif akka ta'e naan galle. Garuu haasawa tokko tokko waan eegan argisanii ragaa qulqulluu qabatu waan maltaniif. Nama kanatu akka biyyatti nama keessan. Biyya yoo jedhu wajjin qabna. Itoophiyaa baana wajjin qabna. Oromiyaallee wajjumaan qabna. Namni kunillee isinii jecha eeganaa waan kana mudate. Namni ajjeese rabbii ifa. Dhuunfaan ajjeese. Gamtaan ajjeese. Qaamni wayii ajjeese. Kana bifa kanaan rukutama isaa. Nu warri janaaza isaa reeffa isaa duubarra dhugee taanee dhiqee agarre. Sun achitti mana. Daneekistuwan. Kanaaf wanni beeytanii wallaalle. Beekaa maraa walitti beekumsa rabbiittu jira.
Abangoma rawani tira motu marabi tujira. Nama baye gamna nama yero rakinna damne baye gamna aboti gabe nalle baye gamna wani sadaka no bole sakena siti burani o manjirtu yo kai tiya da mutate lo min jantama nam to ko ba na ma jantama fa ya ka jansan namni rabbi wa siti ken yo namo makabat yo sabo makabat yo rabbo makabat yo namni kun duga ma ega na argitani duga aftu e yoga disiseni odefanno ke na gama bratini baratoni kuma kudani university tigray kesa debi faman baratoni kuma kudani fi dibata ko fi jatami afur university tota nanno tigray kesa jiran kesa basun angama galota kombulcha fi finfinetti fe usa Ministeri Sainsi fi Dhaabbilee Barnoota Olaanoo beeksise. Xalayaa Ministeri Sainsi fi Dhaabbilee Barnoota Olaanoo Dr. Saamu'eel Urqatoo barreessanii fi ergaan ministerichi miidiyaa hawaasummaa irratti barreessee akka mul'isanitti barattoonni kunneen yuunivarsiitiiwwan Addagiraat, Aksum, Maqalee fi yuunivarsiitiiwwan Raayyaa keessa kanneen turanidha. Adoolessa irraa jalqabee waqtiin gannaa kun yeroo boqonnaa ta'us warana naannoo Tigraay keessa jiruun wal qabatee Soda jirurra kan ka'e barattoonni gara bakka dhufanitti galuuf rakkachuu isaanii ibsaa turan. Torbaanota sadan darban keessa Addagiraat irraa barattoonni 2355 akkasuma 2992 Maqalee irraa 3668 Yuunivarsiitii Raayyaa irraa barattoota 1149 walumaa galatti barattoota 10164 karaa yuunivarsiitii Samaraa sochoosuun danda'ameera jedhame. Waraanni naannoo Tigraay yaaddoo guddaa keessaa kan jiran barattoota kanneen yeroo boqonnaa isaanii hanga ammaatti ji'a tokko waan gubateef yeroon dabalataa akka kennamuuf ibsa ministeerichaa keessatti erameeti jira. Barattoonni yuunivarsiitota Addagiraat, Aksumii fi Maqalee bara 2021 eebbaaf qophaa'anii fi kanneen barnoota isaanii hin xumuratin jiran ilaalchisee ministeerichi kallattii kaa'ee hojjechaa jiraachuu ibseera. Barattoonni barnoota isaanii xumuranii akkaataa ittiin eebbifamuu danda'an irratti haala akka mijeessus eereera ministeerichi. Gama biraan ammoo barattoonni sagantaa gannaatiin yuunivarsiitii Maqaleetti baratan sababa sodaa nageenyaaf jecha garas imaluu akka hin dandeenye himeera. Barattoonni kunneen ifa haala kan mijeesse ta'uu kan ibse ministeerichi akka obsaan eeggatanis dhaameeti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo. Lolli naannoo Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduutti gaggeeffamee cimee itti fufeeti jira. Mootummaan federaalaa yeroo murtaa'eef lolaa dhaabuu labsee amma lolaatti deebi'ee lola ajajee lola dabarseeti jira. Lolli haa dabarfamu malee kallattiidhaan lolli eessatti yoomitti akka eegale wanti baratame tokkollee hin jiru. Haleellaan eessa isatti egaan ka gaggeeffame hanga ammaa odeeffannoon bahaa jiru hin jiru. Garuu hunduu wal fixuudhaaf wal balleessuudhaaf ilkaan walitti qarataan akka jiru namiifuu ifaam. Raayyaan ittisa biyyaa juuntaa balleessuudhaaf boolla hedduu seenee bahaati jira. Juuntaaleen raayyaa ittisa biyyaa balleessuudhaaf boolla hedduu seenee bahaati jira. Lolli kun daran ammaateeti jira. Lamaanuu walitti dhaadataati jiru. Gama wayyaaneetiin Tsaadiqaan fa'a, Gitaachoo Raddaa fa'a, Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el faani
namoti hedduunin wal qopheessuudhaan lola kanarratti hirmaachaati jiru. Hiriyoonni isaa warra akka Abbaa Hisaayyee fa'a yoo biraa kufanii warra akka Subhaata Naggaa fa'a ammootu baacaa dabaleetiin qabamanii Finfinneetti hidhamaniiti jiru. Yeroo ammaa kana wayyaaneeniin Abaa'oo wajjin akka wal ta'eessu dubbata. Woboon wayyaanee wajji wal ta'uun immootu qaanii guddaadha jechuudhaan namooti hedduun balaaleffataati jiru. Namoonni tokko tokko immootu deeggarsa bareedaa argatan jechuudhaan jajjabeessaati jiru. Lulichi akkuma itti fufeetti jira. Odeeffannoon keenna guyyaa irraas kanaan raawwata. Odeeffannoo biraatiin deebinee hanga wala garuutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu jecha warroonni YouTube chaanaal keenna subscribe hin godhin. YouTube chaanaal keenna subscribe godhadhaa jecha odeeffannoo biraatiin hanga wala garuutti nagaan nuuf turaam.